Jira. Haadha ta'a waan akkanaa arganii jiraachuun ni ulfaata. Waggaa tokkoof ji'a 6 guutuu namni uumaadhaan hin ficcaanne jechuun waan jabaadha. Ammaan hawaasni keenya dhageettani viidiyoodhaan as ba'a ishee miftaa. Hundi keessanuu warri gasteerra jirtan viidiyoodhaan as ba'a. Iyyi kana fakkaata. Akkaawuntii qopheessitanittanii qeerroo si biraan ba'eera akkaawuntiin. Ibsaa jaamsi. Akkaawuntiin ana biraanii miti, akkaawuntiin kanuma dhuunfaa isaanii nutti kennanii. Isuma isuma nu maxxansaa qeerrooniif Jamaal nama waa'een nu jedhu jala kanatti dafa galmeessaa akkaawuntii san kennaa. Obboleeyyan kiyya waan hadhaa qofaa mitillee haaluma amma jiru kanaan waraabaati hawaasa biraan nu gayaani. Namni 900 amma jiru kun wallaahi odoo birrima 2000 kennineefi lubbuu daa'ima kanaan hambifna. Hundi kennaa nama ilmaan qabu jedhan. Nama uummatee ilmaan qabu. Nama obboleeyyan qabu. Nama guddinoo barbaadu. Nagaa kennaa nyaannee hirriba kenna eeggataa. Nama waggaa tokkoof ji'a 6 hin ficcaanne isiniin jedhan. Nama waggaa tokkoof ji'a 6 tubboon keessa jirtu. Fayyama tana Rabbi kanuu kenne, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Hawaasa kiyya qaqqaalii. Rabbi muraada keessan haa ga'u. Amma waan takka nuun godhina. Warri akkaawuntii maxxansu akkaawuntii maqaa waliin maxxansaa. Jazaakum Allahu khairan. Akkaawuntiin haa maxxanfamuu. Akkaawuntii maxxansuun duratti warri jala kana jirtan daqiiqaa 5f 1000rraa kaasa haga Rabbiin isinii kenne. Asuma jalatti nama haganaa kana hunda gasti illee seensuun illee ta'u ibsaan nu haa barreessu. Ibsaan abbaa jaalalaa qalamaaf dabtara wayii midhaafadhu keessaan ergitaa fi maqama daddafaa barreeffattaa ibsaaniif Jamaan haga dhaqqabdan dafaa barreessitanii. Daqiiqaa takka na obsaa warri barreessaattan takkaa laanaa mee jarri qophooftu qalamaaf dabtara qabatteet. Haadha teenna abshiraa isiniin jechuu barbaade. Ani imimmaan teessantu imimmaan na buusise. Haadha qabnaa hundi keenna. Jazaakallahu khairan qaabatoo kiyya, Rabbiin bakka sii haa buusu. Nu hunduu haadha qabna. Ustaaza, waan isiniin jedhe dhiifamallee naa tayaati. Jedhi abbaa. Warra asirratti leenca kennan kana osoo mallaqatti jijjiiranii wanni silaa barbaachisu sa'atii kanatti san sharafatuuf yeroon qabanii osoo birritti jijjiiranii kennaafii deemanii natti tola jedhee Jazakumullah yaadaan. khair warri waa kennitan, warri giiftii kennitan giiftii miti. Adda bariisaa boruu waan lubbuu mucaa kana hambifnu. Kalee obboleettiin kennite kalee takkattiin namni illee haga jiraatu isa Rabbuma beeka. Mee lubbuu daa'ima kanaa haa hambifnu. Bismillah, daqiiqaa 5f sagantaa wanni waan niyyattan as jala dafaa nu barreessaa. Warri barreessaa nu dafaa isinillee qabadhaa. Ayyee, bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, dafaa jalqabaa ka. Allahu akbar, 10,000n jalqabee is isocha 10,000. Akkaawuntii sani Akkaawuntii jarri haa barreessitu. Asirraa na jalaa bade. Akkaawuntii san barreessimee asirratti, Ahmad. Kunoo barreessaa jira. Idriistu barreessaara. Idris, galatoom Idris. Idriis Ibraahimtu barreessaara. Idriis Ibraahimtu barreessaara. Baarakallahu fiikum. Doolaara 100 jechuudhaami jara keenya hundi keessanuu. Birrii Itoophiyaatti deebisaa nu barreessaa dhiifama waliin. Okay. Birrii Itoophiyaatti nu barreessaa. Arif 2000, jazakallahu khairan. Hanaan 6000, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asli lakkoofsa tokko barreeffadhu. Doktor Asli lakkoofsa tokko barreeffadhu. Jazakallahu khairan. Allahu akbar, birrii Itoophiyaa 2000 jaaranii Mariyaam 2000 dafa isin barreessaa. Birrii Itoophiyaatti deebisaa. Zahraan 3000. Mariyaam kuma 2000. 6. Zaara. Zaaraa meeqatti sheekh? Zahraan 6000. 6000. La la, Zahraan 2000. Dhiifama. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya, akkasuma warroonni achitti argamtan hundi keessanuu, keessafuu warroonni Raanii qabadha qarshii 10,000 birrii Itoophiyaa jetti inshaallah. Raanii. Okay. Warri biyya faranjii jirtan please nama 200 qofaatu nama kuman kana keessa waan kana cufuu danda'a. 2,000,000 jechuun namu 100 yoo qabe if qabe waan qallaali dhumate jechuudha. Namni 200 yoo doolaara 100 if qabe dhumate jechuudha. Kun waan xiqqashaadha of qabaa sirriitti dhaamsa keenya. Ishi toofa. Eenyu qabeettansi? Caaltuu qarshii 3,000 qabadha. Jamaa dafa walii barreessaa isin lamaan. Baarakallahu fiikum. Ummu Mubaarak 5,000. Iklaas qarshii 2,000 qaba. Ramadaan 2,000. Ummu Mubaarak qarshii 5,000. Hime. Ramadaan 2,000. Okay. Fooziyaa binti Islaam 10,000. Akkaawuntii barreessuun isin Idriisati. Allahu akbar. Mustafa Ali qarshii 15,000. Allahu akbar. Mustafa Ali Allahu akbar. Allahu akbar. Eeroo dafii dafii gaddis. Akkaawuntii yoo tokko biraa fi tokko bira taagalma. Mustafa Fadila Mustafa Ali 15,000 jettani sheekh. Ee. Okay. Dari ilaalan jirtu itti himaa. Fadilaan 3,000. Fadila. Warri duraa barreessanii irra deebinaa Mariyaama Arsii barreessanii irra kan kee baarakallahu fiik. Du'aayii walii qabanii ishee miftaa tas jiranii nama du'aayii rabbi irraa waatu nu bira jira. Oromtitti 2,000. Abdii. Baale biyya koo 10,000. Rabbi isinii haa kennu. Madda qadaadha hin qabne Rabbi isinii haa godhu. Rabbi isinii haa banu. Anatu ay jira namni jettu anatu ay jira. Hawwa Arsii 3,000. Anatu ay jira wal beeyna anatu ay jira mee hardha mee nama kenna kana cinaa dhaabanna namni kuni fayyaa hin qabne fayyaa tana anatu cinaa dhaabata namni jettu. Baale Ay tiradhu ay tirachiisi. 200 maal inni hawwii baale dirhama moo doolaara? Baale meeqa ta'e? 5,000. 5,000 baale. Baale 5,000. Ay tiradha Rabbi isinii haa kennu madda qadaada hin qabne Rabbi isinii haa godhu. Namni waggaa lama muluu akkatti taa'ee osoo fincaa'in jiraachuu jechuun wallaahi waan guddaadha. Subhaanallah. Rabbi sodaadha. Walii yaada. Irhamuu man fi ardi yarhamukum man fi samaa jedha. Raani. Isin warri dachii rahmata yoo walii gootan nuti warri samaawaata rahmata isinii goona jedhan. Raani jetteesi? Raaniin 10,000. Allahu akbar. Asliin illee dhufee ay jira ustaadha. Asli. Mee miyuutii haa fudhatu ofirraa miyuutii ofirraa kaaseedhaan yaasa. 1,000 Alimaan adda nu baasi. Baarakallahu fiikum. Oromiyaa tiyyaa 2,000. Burtee Oromoo 2,500. Allahu akbar. Ummu Fooziyaa 5,000. Mariyaam 6,000 barreessaniira maama. Baarakallahu fiik. Barraa'ee jira Mariyaam. Fadiilaa 3,000 barreessanii jiranii. Rabbi barakaa isin haa godhu. Immeejiin kun eenyu inni? 3,000 jira immeejiin maalin? 3,000. Itis boossinaan tun eenyusi? Itis boossinaa ma 10,000 jette. Nuraddiin 5,000. Kennaa mee asliin haa haasa'u ofirraa kaasi jedhaani miyuutii. Erge akkaawuntii irratti jedha abboo kunoo raajiin akkaawuntii irratti erge jedha. Maasha Allah. Allahu akbar. 500. Birri kumaa sheeneera amma eenyu ni erge. Birri 1,000 amma erge. Maasha Allah. Seenaa 3,000 warri dandeettan amma seensisaayyuu. Seenaa Oromoo 3,000. Aliimaan 1,000 Itoophiyaati. Fadiilaa barraa'ee jira kan kee. Jazaakumullah kheer. Raanii kan keellee barraa'ee jira 10,000. Rabbi barakaa si haa godhu. Haanii 2,000. Warri darbe Sabaan boontuu 2000. Nam tokko immoo maqaan qabu wannaa qaba. Onnoonni ofirra kaa'eera 2000. Maqaa kee waliin barreessi namni sun. Haani Harargee 10,000. Oromtitti intala Arsii 3,000. Feeneet tokkummaa 2000. Baarakallahu fiikum. Allahu wakiil 2000 astaghfirullah Allah wakiil. Namni maqaa Allah wakiiliin baafatee rooyii 2000. Abu Yahya yoo jiraatan lakkoofsa tokko barreeffadha inshallah. Isin argaa hin jiru duraa isin argee ture. Kadijjaan 6,000. Oromtitti 2000. Oromiyaati yema Oromtittiin tun 2000 ta biraatti tura. Oromtittiin 2000 ta biraati. Abdii mucaa Arsii Maqaa keessan 1000 guutuu wajji katabaa maallaqa. Warri maqaa hin qabne maqaa keessan guutuu wajji katabaa. Harmee laafiyu ka jedhu 3,000. Ammo Fooziyaa barreessanii jiranii. Ahmad Baale 3,000. Zahraa 200 maali inni? Dirhama moo maali? Baarakallahu fiik addanuu baas. Sautii 6,000. Baale mucattii maali jedha? Ajaa'iba maqaa barree maqaa tiktookii ani hin danda'u. 5,000 jetteetti takka abboo maqaa wallaalee kun achirra laalladhu maaltu na galchina. Awwal Qaasim du'aayii muraadaan qabaa 10,000 inshaallah. Jazakallah khair hunda isaanii isinii godhan kunoo sheekonni illee jiran hunduu isinii kadhannaadha inshallah yoo rabbi jedhe. Awwal Doktor Taajuu fa'aa Afiifiin fa'aa jiranadha. Baale biyya koo yuuroo 100 Oromoo qarshii 10,000 Xayyibaa Jimmaa 2000 firii koomenti ilaalaa jirra Ummu Fooziyaa ilaalaa jirra baarakallahu fiikum. Namni maqaa hin qabne sun maqaa waliin barreessi 3,000 ka barreessiteettu eenyu jedhanii qabatan. Raas moyin Raisa Aliyyi 6,000 maasha Allah Raisa Rabbi barakaa si haa godhu. Arifa Hassan 2000 Arif Hassan Kamal 3,000 Rosa 3,000 Amudi 10,000 Samira dhibbi maal inni addan baas Muunaa Oromoo 5,000 Sheekh Asuuf. Qaabutti hirtanii jara namni biraa. Jamaal barreessaadha barreessenneeraan gabbee Jaams ol deebi. Eeroo barreessaadha Jaams lakkoofsa tokko barreeffadhu. Sumayyaa Lakkoofsuma ergaa jiran akkaawuntii barreessaa jira shabakaan qabu jechuudha. Ayyee Wallaggaa King Woboo King 2000 Muunaa Riyaala Suudii 300 Allahu Akbar Muunaa Rabbi barakaa si haa godhu Allahu Akbar Muunaa Oromoo Riyaala Saudii 300 dhiifama 3,000 hin qabatinaa jedha. Baatii sadii ittuun fiddu. Imaan Shawaalij 3,000 Hayaat Jimmaa 4,000 Rabbi barakaa isin haa godhu ijoollee tiyya wallaahi. Oromiyaa biyya koo 1,000 Jimmaa lij 8,000 Allahu Akbar Allahu Akbar Imaan imaan si barreessaniiranii imaan si dubbiseera kan kee. Jimmaa lij 8,000 barreessaniira Rabbi barakaa si haa godhu. Barreessuullee baatan akkaawuntiin barraa jira achirratti ergitanii Rabbiin argaa jira jedhan. Nu mastaawoo shamaaf qabataa irraanii fi Yaa. ibsaa jaalalaa mastaawoo shamaaf qabaarra malee wanni guddaan Rabbi biratti isinii qabameera isintu garas deema. Jidduudhaan insha Allah sheeka kennaa afaan lamaan du'aayii warra kennaaru kana shaa ittaa godhanii. Baarakallahu fiikum. Ustaaz dubbadha. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.